jawharin jabe fadu amadu be agarre Kero karen tokuma ke jabe fadu amadu be agarre Wasi fi mana dage fadu ya abiyoti Bishani miti kalkani guya dangalaf tudini johle oromoti Sila kanaftanya male dubin oromo gurra ke jalaloti Wasi fi mana dage fadu ya abiyoti Sila kanaftanya male dubin oromo gurra ke jalaloti Bishani miti kalkani guya dangalaf tudini johle oromoti Tunile tana dubbini deebisan kana dubbini Osodo isan naftanya nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini Qalbiin na caqasime waasima Naftanya miliyoona 5 bulchuun dandahure Oromoo ta miliyoona 50 Qalbiin na caqafadhu yaa abiyooti waasima Naftanya miliyoona 5 bulchuun dandahu amma booda Oromoo ta miliyoona 50 Tunillee tana dubbini deebisan kana dubbini Osodo isan naftanya nuti ijaartu dhugaa Oromoo ta ifa baase rabbiini Tunillee tana dubbini deebisan kana dubbini Osodo isan naftanya nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini Dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne Dhugaadha bilisummaa fiduuf paaspoortii lama baanne Garuu akka keetii qorii takka keessaa moqaa lamaan nuti nyaanne Dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne Garuu akka keetii qorii takka keessaa moqaa lamaan nuti nyaanne Tunillee tana dubbini deebisan kan keellee kana dubbini Osodo isan naftanya nurratti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini Mammaaka Oromoo siifaa himoo dhagahi Soogidda ofii jettu mi'aayana jettu dhagaa tahi Yaa nama na amba fakkaachuu dhiisi gaaf tokkollee taatume uftahi Mammaaka Oromoo siif himaa dhagahi Soogidda ofii jettu mi'aayana jettu dhagaa tahi Yaa nama na amba fakkaachuu kana dhiisi gaaf tokkollee taatume uftahi Wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani Amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattare atummaani Boolla kamseenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani Wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani Amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattare atummaani Boolla kamseenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani Tunillee tana dubbini deebisaan kana dubbini Osodo isan naftanya nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini Osodo isan naftanya nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini Alaa mana galanii mana garam galanii teetillee tanaan goodamu Naftanya kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture amma booda Teetillee tanaan gooda Naftanya kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture kana booda Jawhariin hin tuqina jawhariin tuqurree kun salphina Oromoo fi jawhariin mee walit dhiisa Diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kafalchiisa Oromoo jawharii walit dhiisa Jawhariin hin tuqina jawhariin tuqurree kun salphina Oromoof jawhariin walit dhiisa Diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kafalchiisa Tunillee tana dubbini deebisaan kana dubbini Osodo isan naftanya nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini Galatooma yaa qomoo koo galatooma Galatooma qeerroof qarreen galatooma Amma booda ufumaan uf bulchuurree karooma Galatooma yaa qomoo koo hundi keessanuu galatooma Galatooma qeerroof qarreen galatooma Amma booda ufumaan uf bulchuurree karooma Galatooma Eidon Johar Muhammad Galatooma yaa sukuriiti Idaa zariin nadii gammadaa jajjaboo akkasiiti Galatooma Eidon Johar Muhammad yaa sukuriiti Idaa horteen taaddee birruu leencarree akkasiiti
galatooma eedurre jawhar muhammad yaa sukuriiti idaa zarii waaqoo guutuu kajaarran abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti akkas jedheen kunoo zariilee hinjisoo diigaa osoo ka du'e boollaa bahee jawhariin gateen deemuu kana beeka akkas jedheere kunoo zariilee hinjisoo diigaa osoo ka du'e boollaa bahee jawhariin gateen deemuu kana beeka tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo nu isaan naftanyaa nurratti ijaartu dhugaa oromoo ifa baase rabbiini saba koo jamaadhaa bayaa seensaa oromoonni walii haa gallu amma booda gabrummaa fi gadhaantummaan nuun hin malu yoo barbaade abiyyoot naftanyaa ofii guurate gondoritti nurraa haa galu saba koo jamaadhaa bayaa seensaa oromoonni walii haa gallu qeerroo qarree waliin haa gallu amma booda gabrummaa fi gadhaantummaan nuun hin malu yoo barbaade inni naftanyaa ofii guurate bahar daariitti nurraa haa galu an shakkee namicha kana oromoo tahuu mee qoradhaa isin dhiiga waan ganama ijaare galgalee ufumaa dhaqee diiga sila innummaan kun haga yoomii naftanyaa jala fiiga ani shakkee namicha kana oromoo tahuu mee qoradhaa isin dhiiga waan ganama ijaare galgalee ufumaa dhaqee diiga sila innummaan kun haga yoomii naftanyaa jala fiiga sila innummaan kun haga yoomii naftanyaa jala fiiga tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaaru dhugaa oromoo ifa baase rabbiini tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaaru dhugaa oromoo ifa baase rabbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaaru dhugaa oromoo ifa baase rabbiini waasiif imaanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti bishaamni miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee oromooti silaa kan naftanyaa malee dubbiin oromoo gurra kee jalalooti oromoo siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre qeerroof qarreen jawhariin jabeeffadhu amma dubbii agarre waasiif imaanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti waasiif imaanaa dhageeffadhu qalbiin na caqasime waasiif imaa naftanyaa miliyoona 5 nu bulchuu hin danda'u oromoota miliyoona 50 naftanyaa miliyoona 5 bulchuu hin danda'u oromoota miliyoona 50 oromoo qulqulluu siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre qeerroof qarreen jawhariin jabeeffadhu amma dubbii agarre oromoo qulqulluu siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre qeerroof qarreen jawhariin jabeeffadhu amma dubbii agarre qeerroof qarreen tokkummaa kee jabeeffadhu amma dubbii agarre waasiif imaanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti bishaanii miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee oromooti sila kanaftanyaa malee dubbiin oromoo gurra kee jalalooti waasiif imaanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti sila kanaftanyaa malee dubbiin oromoo gurra kee jalalooti bishaanii miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee oromooti tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa oromoo ifa baase rabbiini qalbiin na caqasime waasiima naftanyaa miliyoona 5 bulchuun dandahure oromoota miliyoona 50 qalbiin na caqafadhu yaa abiyyooti waasiima naftanyaa miliyoona 5 bulchuun danda'u amma booda oromoota miliyoona 50 tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa oromoota ifa baase rabbiini tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa oromoo ifa baase rabbiini
dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne dhugaadha bilisummaa fiduuf paaspoortii lama baanne garuu akka keetii qorii takka keessaa moqaa lamaan nuti nyaanne dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne garuu akka keetii qorii takka keessaa moqaa lamaan nuti nyaanne tunillee tana dubbiini deebisaan kan keellee kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nurratti ijaartu dhuga Oromoo ifa baase rabbiini mammaaka Oromoo siifaa himoo dhagahi soogidda ofii jettu mi'aayanaa jettu dhagaa tahi yaa nama na amba fakkaachuu dhiisi gaaf tokkollee taatumee uftahi mammaaka Oromoo siif himaa dhagahi soogidda ofii jettu mi'aayanaa jettu dhagaa tahi yaa nama na amba fakkaachuu kana dhiisi gaaf tokkollee taatumee uftahi wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaanii amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattare atummaani boolla kamseenuu heddu ammaa si gatee galaa naftanyaani wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattare atummaani boolla kamseenuu heddu ammaa si gatee galaa naftanyaani tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini alaa mana galanii mana garam galanii teetillee tanaan gooda naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture amma booda teetillee tanaan gooda naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture kana booda Johariin hin tuqina Johariin tuqurree kun salphina Oromoo fi Johariin mee walit dhiisa diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kafalchiisa Oromoo Johariin walit dhiisa Johariin hin tuqina Johariin tuqurree kun salphina Oromoof Johariin walit dhiisa diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kafalchiisa tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini galatoomaa yaa qomoo koo galatoomaa galatoomaa qeerroof qarreen galatoomaa amma booda ufumaan uf bulchuurree karoomaa galatoomaa yaa qomoo koo hundi keessanuu galatoomaa galatoomaa qeerroof qarreen galatoomaa amma booda ufumaan uf bulchuurree karooma galatoomaa eeydon Johar Muhammad galatoomaa yaa sukuriiti idaa zariin nadii gammadaa jajjaboo akkasiiti galatoomaa eeydon Johar Muhammad yaa sukuriiti idaa horteen taaddee birruu leencarree akkasiiti galatoomaa eeydorree Johar Muhammad yaa sukuriiti idaa zarii waaqoo guutuu kajaarraan abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti akkas jedheen kunoo zariilee hinjisoo diiga osoo ka du'e boollaa bahee Johariin gateen deemuu kana beeka akkas jedheerree kunoo zariilee hinjisoo diiga osoo ka du'e boollaa bahee Johariin gateen deemuu kana beeka akkas jedheen kunoo zariilee hinjisoo diiga osoo ka du'e boollaa bahee Johariin gateen deemuu kana beeka galatoomaa eeydon Johar Muhammad galatoomaa yaa sukuriiti idaa zariin nadii gammadaa jajjaboo akkasiiti galatoomaa eeydon Johar Muhammad yaa sukuriiti idaa horteen taaddee birruu leencarree akkasiiti galatoomaa eeydorree Johar Muhammad yaa sukuriiti idaa zarii waaqoo guutuu kajaarraan abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti galatoomaa eeydorree Johar Muhammad yaa sukuriiti idaa zarii waaqoo guutuu kajaarraan abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti
Ati gangalataa foon harree qeerroof kar Oromoo qulqulluu si seene akkana tahuu ka'ee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harree qeerroof karreen joohariin jabeeffatu amma dubbii agarre Oromoo qulqulluu si seene akkana tahuu ka'ee duraan nu hin barre